وفيري والقافتا ديسيتو أما وجهي دفا أما سومتي ما أو جولة تيجي جولة هايدان كان يابرة زورون تيجي برنا بو غفويد ورو غاغا فشان جولة دلق يا كان دلق برنا هو ilmi kiyya guddaan tokko haasuutii deemu suutiin ofoo waliin kitaa gadamne korma kiyya tokko caqama tokko gureetiin ofati awoo asraddiin micaa kiyya san micaa kanya khanga fa obboleessa kan guddaa san deebi yaa'ime haadhu fuutee haa deemu suutii oh awoo qotti yaaga abbaan barbaada maaliif yoo laan beene qotti yaakam oo maal balleesse natu yoo laan beene qotti yaa haja ya abune da khumata bane da khumata ara abbaan kiya maal waasila osuma itinin gurguddoon kun dirtanii oorun buraan badde gafoo ta'e gaafa isin xixiqqoodhaa ooruu tana takkaa baasuudhaaf korma tokkichaan qabu kana gurgureetiin suudii soofa suudii deemi akka ilmaan namaa dalagatanitti dalagaduu keessaa bee ooruu tanallee nurraa qoti wanti nu godhiti kayammaan tana boru ganama gartee osoo hin bulle kara suudii maallaqa kaan namarraa fuudhee si kana kara suudii haga achi galma geessutti waan hin qabu sitti gurgureetiin yoo oorullee gurguruudhaati yaa tokko si gurguree si geessa jabaadhu kara suudii deemi dalagaduu keessaa bee fuudhas geessatiin kun nama guddaadha amma akkasitti jabaadhu inshallah rabbi haa tolchuuti jabaadhu boo osoo isin jirtanii ooruun tun kaffaan hin badini abbaa waan ati hundanan godha barnoota illee dhiisee hin deema laazima gaa qara'uutti eessa naamusa keetiin akka ilmaan namaa dalagateetti deemi dalagaduu asirraachi waan jiru waan hin qabuun si bira dhaabadhaa deemi yoo ati galma geesse namni biraatu fakkeenya isin godhatee nama suudii oofuu danda'a. Akkasii jabaadhu suudii. Abbaa kalaas amma boruudhaa kaasatti suudii deeme jireenya keeyyallee siif asaladdin keenya kanarrallee ni jijjiira. Inshallah du'aa inni gootani. No. Sirraa dalaguudhaan qaba waa hundaa isin maddii hin dhaabbatu. Abshir. Yeella jabaadhu yoo rabbi bakkaasii haagoo haganaa hojii janaa baan hin beeku. Asaladdin keenya kanatti illee jabaadhu waa ba'a. Inshallah rakkoo qabu. Hotti majee. Yaa rabbi waa. Awoo saaba rabbi tokko daawwalee. Awoo saaba fi tokko daawwalee kan marataa. Halo. Yo jero. Akia minanga duka. Aw sagariya. Akan. Najam. Dirira. Aw haja jabdu fi sorba sagari. Ruga terran tanwa da walli minti skol bule khayfa budde. Bar arran tan sinda wali jira bete. Tana jame. Wai simara da jabdu da amna jabdu si amna. Aja jabdu maal ajan sana yaw abbaan ki suudi deemi naanje jab hayyi akhbaar qab abbaan ki suudi deemi naanje suudi wajjiyaa na jeete beetleen ha suudi wajjiyaa tan jaa dubbata eebar yoon tana anilleen barnoota beeka dhiiseetiin matti akkuma qalama nyaachuu eegale dhiifte jirte tillee barnoota qalama nyaachuu eegale kana akkuma nuti darbu eegalanii kanaaf sanilleen wajjiyaana bakka wajjiyaana akkasitti waa hundaa nuuf mijeessan duubay suudii akkasitti ijoolleen namarraa tujjaarsan naawwatileen dhayne abbaa keenya tujjaarsuu qabna bakka asiachi amma huccuu akkanumatti hin deema huccuu kanumatti akkanatti deema kala dhiisii huccuun gartee ciroorraa eegaan kee gartee ilaa wacaaleetti dhalaatan qalbii fuudhaatiin deema dhalaa wajjii qalbii tan fuudhaatiin biyya tokko mari'anne saahiba keessanii maratamee deemu Ya orang tu haja jauh suar benar. Berganti aku sen ini ni kaya tanah kaya tu. Ya. Ini tu mesti jani ini bawa karat dia. Ya, ani lembar sudin je mana mau jinde mau deben. Anak bakai kese ya ada. Saya ada jira. Bakas sudre ya anak bakas. Bakas saya boleh ganti jira sudre. Kalas anak kalas. Kalas anak kalas. Enedu ya jiru biya orma. Kacita namorma Akamin obseturai Wakayo mudafura Aku macam mal teo, saya bagi macam mal teo. Oh,
أو مجان قريبون تناولا في سنتين مجان قريبون تناولا في شان ذي دربي شرط على شان دوبر أوريني كنا إنتي أو مجال في أو مال تاو مجان يا رب سبحان يا رب أو صاحب أخي مال تاو أو داولا أو بقية كنت داولا بقية داولا ألو بقية Gaafa muka faa kana keessa jiru. Sana baaka. Halo ilma kiyya. Maal jette nagamu qilleessa? Halo. Eessa geesse? Suudi deeyte? Rakkooyi. No. Rakkoo irratti haasiti maali waa? Suudiin geenye? Abbaa kiyya wallaahi osoo silaagaa horii naa gurgurtu san gartee ifirraa dhiifatte isin karaa kanan beektan rakkoo karaa suudii kan dachiinatti gurgurtu isa illee osoo dhiifatte silaa waa homaa qaba amma ijoolleen hundi namatti dhumtee jirti kunoo ammaan tana mucaa tokkicha kanaan irratti laafe akkamiin tame abbaa wanneen siidhaa ni beektaati bakka wanni feete haa taatu nuti takkiin bakka ga'u bakka ga'e bakka horii gurgurtee fi dachii kasaarte dhiisisan firraayi kalaas ayyoonin bakka gellee siidaa waluu baadhullee do'ama godha garuu wanni siimu ni beekta abba mucaa keenyatti kaasan garte akka inumatti bakka kanatti asin ergin abba feesbuukan laaltan miidiyaa quban qabdan ijoollee yamanitti boombiin fitte quban qabdan mootummaan hidhatti nama guru naman galchu abbaa isin tan hundaa quban qabdan gaa'ii biyyarra nu baaftanii. Mucaa kiyya. Sababa rakkoon maali maaltu maal ta'e namaa si biraa dhume? Awwayyoo namni wayi ani haabatu. Duuba wayin akkana ta'e yaa'oo sooshaal qilleensa baanan kaa niitoorkii feesbuuk oo maal baanan kana quban qabanii hangaa nama dalagatee maallaqa fa'aa akkatti nyaatu kan argatiin hin danda'ani. Duuba kam ta'an? Nama meeqa hidhaa jira? Namaa dhume. Yaa haatee faayyoo tana dhageessii dhoofatti yaa hidhaarraan tana. Nagaan haa baasutti yoo galuu dandeesse galii nama dhume yaa duuba nama dhume kam gootan carqii itti gootan awwaaltanii. Carqii ashamaa harka fuunee hordoftoonni falmataa tuub jalatti argamtan ilmaan Oromoo hundi keessanuu falmataa tuub sabiskiraayib laayik sheer godhuudhaan bira